Alhamdulillahi rabbil alamin. Baga rabbiin si bobbaase, baga rabbiin si deebise mucaaqee dhugaa rabbii sila hedduu tokko rifadhee ture. Hedduu tokko garaan kun agaddee ture. Maaliif jennaani haadha mucaa kan taate yookaanis immoo haadha taate kan nama beektutu nama beeka waan daa'imni nama gootu. Daa'imni saree nama gooti. Daa'imni namaa gadi nama gooti. Daa'imni hiriyaa gadi si gooti jechuudha dhugaa rabbii. Daa'imni ofii jechuun saree nama gooti. Warra daa'ima qabu beeka. Isin warra durbaa beektanii jechuudha. Kanaafitu nama jala deemtanii afaan bantuu jechuudha. Alhamdulillah. Rabbiin du'aa keenya nu dhaga'e jechuudha. Kuno obboleessi Sa'idoo ofuma isaati waamee kuno mucaa deebisee fi jira jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin shukuriin kan saati yaa rabbi galata kee wallahi laazim. Hedduu tokko gammade dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko gammade baay'ee tokko natti tole jechuudha. Ani poostii see kanan argineen ture ijoolleetu koomentii jalatti mucaanii Sa'idoo argamtee Sumayyaa mucaa argattee atin arginee poostii ishee jala dhaqii ilaali koomishinii ishee jala dhaqii ilaali naan jedhan. Wallahi dhugaan seenee ani fiigaan dhufe jechuudha. Hedduu gaafan dhufe argu barreeffamni isin gubbaatti argitan kun maal jedha? Alhamdulillah rabbiif galanna haa ta'u. Obboleessi Sa'idoo mucaa kunaa deebisee jira. Ati immoo viidiyoo irratti dalaguu kootee fi dhiifama narrifadhee jetteetu dhiifama gaafatte. Wanta viidiyoo guyyaa silaa irratti dalagdeef dhiifama gaafatte. Maaliif inni mucaa hin dhowwatu. Inni kan mucaa fuudhee fi akka Sa'idoo wajjin wal arganii fi akka Sa'idoo wajjin ishee walitti dhuftuudhaafitu mucaa jalaa dhosse malee eessaan iyyuu hin geessu. Mucaan Sa'idoo mucaa isaati. Iddoo tokkoon iyyuu hin naquu jechuudha. Garuu immoo jechuudha. Garaa haadhaati waan ta'eef kanaaf rifattee viidiyoo irratti daladde isa viidiyoo irratti daladde kana immoo dhiifama gaafatte nama kabaja namaa qabu nama ulfina namaa qabutu dhiifama nama gaafataa jechuudha. Sanarraan immoo darbee obboleettiin osoo Sumayyaan barreeffama kana poostiin godhini viidiyoo gadhiistee turte. Baay'ee tokko rifadhe jette. Baay'ee tokko na'ee obboleessa kiyya kanatti dawwalee maaliif mucaa dhossite jedhee otoo inni taasa'aa jirutu silkiin addaan na duraa citee naa dhagahamuu didee. Amma Sumayyaa ku ati sabarii obsii waan hundumaa natu sirreessaa. Akka mucaan kee deebi'ee galu anatu godhaa. Mucaan kee deebitee galtii. Homaa yaadda inna duraayee homaan raafamiin Sumayyaa koo hin cannaqamini mucaan waan tokkoyyuu hin taatu. Mucaan homaa tokkoyyuu hin taatu. Obboleessi koo mucaa waan godhu hin yaadda hin jettee obboleessi Sa'idoo mana hidhaatti dabarsee ture. Inni ofiifu sammuun isaa cinqamaadha. Ofiifuun cannaqamaa mana hidhaa ture obboleessi koo umrii isaa guutuu mana hidhaatti dabarsee. Sababa kanaaf Sumayyaan illee waa godhinnaa laata aariidhaan kan jedhamu yaadduuftee turte. Garuu obboleessi koo homaan godhu akkuma Sa'idoodhaa fi Sumayyaa wal arganiifitu sababa godhee mucaa jalaa dhossee. Amma immoo kaakunoo innoo deebisee jira haa galatoomu. Namni kabaja qabu namni akka ittiin jaartii obboleessa isaatii kabaju kunoo kabajaan deebisee geessee fi kabajaan deebisee galchee jira. Alhamdulillah rabbil alamin warri dhiphachaa fi turtanii ani sila uumamaa tokko hin dubbanne maqaa hayyuu sin dhoofne viidiyoo yeroon dalagina argitanii jirtu. Maqaa hayyuu sin dhoofne hayyuu kana goosisiise hayyuu kana goosisiise dheen dubbanne ani waanuma Sumayyaan dubbatteen dubbadhe wanta viidiyocha keessatti ta'een dubbadhe. Taatema viidiyocha keessaa irraa fuudhee dubbadhe malee homaa qaalaatii tokkoyyuu ittiin daballe. Ijoolleen tokko tokko koomentii jala deemtanii maal jettanii? Ati nafxanyaadhaa, ati mortuudhaa, ati qomceedhaa minaamin akka jechaa turtanii jechuudha. Nafxanyaa ta'us namni kun nama. Namni waan nama ta'eef namaa na'a yookaan immoo namaa rifata malee zarinnatiidhaa fi miti jechuudha. Isinii kaleessa dheengaddaa yerootti ayyuu lolaa turtan. Yerootti ayyuu xiqqeessaa turtanii ani ayyuu keessaan naqee isasin koomentii jalatti arrabsitanii ayyuun illee jechuu garaashee keessatti madaa ta'e kan qabate hafee interviyuu guddaa taate miidiyaa Oromoo irratti dhiyaatte jechuu madaa garaashee keessa uummata koomentii himattee jechuudha. Uummata koomentii arrabsu. Ani kaayyoon qaba jette. Ani karooran qaba jette. Maal balleeche jennaan na arrabsitu. Na gorsitu malee nan arrabsitanii. Otoo beektanii na gorsitanii yoo yaadni keessan naa ta'e nan furadha. Yoo naan ta'in immoo nan dhiisa.
maal balleechee jennaan na arrabsitu jettee miidiyaa irratti dubbatte jechuudha. yuutuuba ishee miti argitanii jirtu hundumti keessaniyyuu jechuudha. Ayyuuni akka isheen Oromoo taate har'a isinitti mul'atte. Ani immoo jechuudha hagana iyyuu jaalladhu hagana iyyuu kabaju nan beektani. Sagalee ishees immoo waraabee fidee asirratti gadhiisaan ture hin beektu. Yeroo lama yeroo sadii immoo yeroo afuriin iyyuu fidee jiru. Waan akkasiiti warri jalqabaa kaanee haga dhumaatti wajjin jirru kuni na beektu. Ayyuu keessaan naqee gorsee ergi jaarsa namaa fudhatte tasgabbaa'ii hin jeeqinii hin dubbatinii nama lolinii afuura kee dhoffadhuuti viidiyoo kee dalagadhu yoo dalagachuu barbaadde nama lolinii jedhee sagalee itti qabee sagaleen itti qabees sagalee isheen tolinaan jettee na jalan deebifne fideessinii maxxansee jira. Ani dhugaa jirtu yookaan immoo ragaa jirtu wajjin waan hin hojjedhuu fi waan godhu isinii fidaa jechuudha. Waan sobaan qabne jechuudha. Wanti mata duree irratti barreeffadhu immoo waan hin keessa beekuun barreeffadha. Waan hin keessa beeku hin barreessa. Yoon viidiyoo keessatti dubbachuu baadhee waan hin keessa beekuun barreessa. Isinummaanoo guyyaa lama yookaan guyyaa tokko yookaan daqiiqaa 3-4 booda wanti hin barreessisun dhugaa ta'e isiniif mul'ata. Hin argitu miti. Engadda galgala maalan jedhe fakkeenyaaf asiichi fagoo iyyuu naqu. Sumayyaanii bakka isheen jirtu hin beekamu Yamanii keessaa baatee jirti isin hin jenne waan hin keessa beekuuf hin jedhe garuu viidiyoo keessatti isin dubbadhe hin dubbanne. Kanaaf jennaani isa nafxanyaa jettanii na arrabsitanii nafxanyaa ta'us rakkoon qabu. Ittiin gaabbuus illee hin haarullee jechuumaaf uummata koomentiiti waan ta'eef uummata mataan isaa qulfiiti guddina namaa kan hin barbaannedha. Kan nama arrabsu keessattuu immoo jalqabarraa kaatanii ayyuu deeggaruutti isinirra ture kaleessa Sumayyaan gootummaa ishee yookaan immoo of itti mul'istee jennaanitu kaatanii sirbitanii jechuudha. Kaatanii reef dammaxxanii kaleessa ribaa Sumayyaa galateeffachuu qabdu. Unateen na'u Sumayyaa galateeffachuu qabdu. Maaliif irribaas hin dammassite? Kaleessa dheengadda ayyuu lolaa turtani. Kaleessa dheengadda ayyuutti duulaa turtanii har'a of bartani. Gaafa uummanni guutummaan tuktuukii ol harkifnaan ayyuu sirba warra nafxanyaa irratti hidhanii isatu garaasin gubeetu reef garaasin nyaatte. Waraabessi ergi darbee sareeni ergi waraabessi darbee duttii jedhan dhugaadha. Wallahi dhugaadha. Kaleessa dheengadda hin deeggarre kaleessa dheengadda badii ishee irratti hin gorsine hin deebifne reef lafaa kaatanii ayyoo kingi wallahi nama qaanfachiisti bar Oromoon kun dhugaa rabbii nama qaanfachiistu bar unateennoo nama qaanfachiistu maaliif jennaani kaleessa ayyuun isinitti mul'anne Oromoon hiikoo kaleessas har'as Oromoodha bar ayyuun kaleessas har'as ayyuudhuma hin beektumoo hin beektan har'a eessaa kaataniiti kan isin nafxanyaa faarsita nafxanyaa deeggarta ay Oromoo keenya ay maalii keenya an nafxanyaa hin deeggaru har'as boris nafxanyaa hin deeggaru an dhugaa hin deeggara dhugaa ilma namaa hin deeggaraan ani tokko jaalladhe tokko hin jibbu. Sumayyaas ayyuus qixatti ni ilaala maaliif nama waan taateef malee Oromoodha Amaaraadha Qomcheedha Tigireedha inni mina gabbaan ay gabaa ani addunyaa kanarra amman jiraadhu anatu beeka amman jiraadhu anaaf rabbi qofa beeka. Kanaaf jennaa ammanaaf jedhe ayyuu sin lolu Sumayyaa sin lolu jechuudha. Maal nargadha xiqimiin kiyya maal akka argadhu barbaaddan. Kanaaf jennaani warri sammuun keessan qulfii warri sammuun keessan doofaa jalqabumarraa kaatanii dammaquutti isinirra ture dhugaa rabbii. Isinii gaafa namni du'ee deemtanii fooloo gootu. Gaafa namni du'ee deemtanii subscribe gootu. Otoo fayyaan jiru naman gargaartani. Kaleessa dheengadda ayyuu maan jajjabeessin. Kaleessa Sumayyaanii gaafa isheen hiitee reebdu isinitti dhagahame reef dammaxxu. Borumaaf iyyuu dafaa dammaqaa. Dhuga irrafinaa baayiftanii irrafinaa. Dafaa dammaqaa gaafa waa argitanii dafaa dammaqaa malee irrafinaa isiniif galadhee yaada.